Keenya irratti manneen hidhaa Suudi Arabiyaa keessatti waan takka dhagahame hin beekamne gurratti nama kumaatama guuranii walitti hidhaatti naqaman dhiiraa fi dubartiin ilmaan sabiyyootii daa'imni harka jirti. Akkitti amma garaa jabaatan nurratti. Oduu ammeef ijoolleen mana hidhaa Saudi Arabiyaa Yaa keessatti rakkoo Rabbi hamaaf yaa saaxilamuu isaanii dhageenyeerra. Akka Abdii Culullee bilbilaan kaleessa ibsatti nuuf kennetti Allah mana hidhaa keessatti yaa nyaataa dhugaatii dhabuudhaan akkasuma Muhammad uffata dhabuudhaan kan yaa ilmi Rabbi argachuu yaa dhabuun lubbuun namaa darbaa jiraachuu achi Allah keessaa yaa dubbatee irkoo jira. Ijoolleen har'a mana hidhaa keessatti rakkachaa jirtu rakkataa tun akkuma keenya ati kaleessa sagalee nuu namaaf ta'aa birmadhu turte. Ta'us carraan deemee isaan waan qaqqabeef sin isaanis rakkoo nafaa hamaaf saaxilamanii jiru. Mana hidhaa keessatti nyaanni hin jiru, uffanni hin jiru, yaa dhugaatiin hin jiru, akkasuma qixxaa yookaan Rabbi kubusii yaa takkattii nama sadii yookaan haga nama afuriitti nyaanni jiraataarra jechuun namoonni tokko tokko mana hidhaa Allah keessaa nama dubbatanii jiru. birmata Manni hidhaa kun kan duraatii ati wanti nuu adda godhu jawwaalicha birmadhu keessa hin seenu, akkasuma jawwaala sin kaameraatiin nafaa seenuun hin birmata danda'amu, viidiyoon achi keessaa bahuun hin danda'amu waan ta'eef ijoolleen mana hidhaa keessatti rakkoo hamaa keessa jiraachuu isaanii dhageenyeerra. Kanaaf ijoollee kana namoonni biyya keessaa fi biyya alaa jirtan hundi akka sagalee taataniif kabajaan isin gaafanna. Haasaa Abdii Culullee haa dhageeffannu. Zubalaa uffannu ka dhufaniitumaan nurraa guuran. Kiisa zubalaa takkatti namni birrii qabutu abbaa takka kiisa zubalaa qarshii 20n bite san addaan muratee namni isii qaama qaama warra sattarata jechuudha. Ilaa isii haga ammaatiin baay'ee sadi keessa jechuun. Namnummaan ofirraa uffata qabu hin jiru kiisa zubalaa kana malee jechuun. Nama 300 ruuza jajja takkatti ol darbanii birataan jechuudha. Akkuma sagalee Abdii Culullee dhageeffattanii fi warroonni biraas kaleessa dhaamsa dhaammatanii namoota dhageettii qaban warroota akka Ustaaz Raayyaa, akka Ahmaddiin Jabal, akkasuma Ustaaz Kaamil Shamsuu fi Ustaaz akka Sheer Riyaad Gammadaa kana fakkaatanitti dhaamsa dhaammatanii jiru. Kanaaf namni sagalee qabdan akka sagalee taataniif warri sagalee hin qabne akka du'aayii gootan akkasuma Zulmiin biyya Arabaa uummata keenya irratti manneen hidhaa Suudi Arabiyaa keessatti waan takka dhagahame hin beekamne gurratti nama kumaatama guuranii walitti hidhaatti naqaman dhiiraa fi dubartiin ilmaan sabiyyootii daa'imni harka jirti. Akkitti amma garaa jabaatan nurratti waan lolaan booji'an waraana keessatti fakkaata gochi raawwatamu jalatti azaaba dhandhamaa jiran duniyaa irratti taatee ummata keenya irratti waan takkaan ta'in tika keetiin har'a geenye yaa rabba alhamdulillaahi. Gubaa biyya rabbaa maal akka fakkaatu mukayyafa jedhu yoo gadi hammaatu mana duwwaatti naanan gama jabaatu dubartoota keenya ulfa dha'uu kaatu daa'immanii bolmaa haadha deesse kaatu guuramtee hidhamtee gubattee dhamaatu bishaaniif midhaan yoo gariin qabdu waan nyaattu haadhaaf isa biyyee harma gogaa hootu lubbuun daa'immanii meeqaatamaa baatu zulmiin hangana ulfaatu nurraa fuudhi yaa ilaahi tika keetiin har'a geenye yaa rabba alhamdulillaahi ittan deddeebi'aa namu haa dhaga'u ummata kumaatamaa hidhaa keessa taa'u guuramee hidhamee waggaa guutuuf ka'u daa'imman gubattee meeqa lubbuun ba'uun warri mirga namaa nu kijibaa taa'u hin dhageenye nama maqaa jaraa dha'u nutti callisanii zulmii hangana ga'u warri biyya keessaa martuu ni dhaga'u osoo ilmaan jaraatii silaa kanan ta'u silaa qaata furmaata kaa'u osoo dubbiin as hin gahin tika keetiin har'a geenye yaa rabba alhamdulillaahi nama dhiba dubbiin kun furmaata dhabuun namna yaa waan allee kanaan hin adabu nama baay'ee du'ee beela'ee qabuun miidiyaan addunyaa dubbachuu dadhabuun yoo qalbiidhaan laallee akka dhugaa qabu ummata biyya ofiitti kabajaa qabu utuu taanee ormii hidhee nun azzabu salphinnan kana ga'u silaa nun dhaqqabu ummanni kun yaa rabbi si malee hin qabu nuuf dhaqqabi yaa ilaahi tika keetiin har'a geenye yaa rabba alhamdulillaahi sababa ummanni keenya akkas kabajaa dhabee Wanni taane himuutti afaan nama qabee, ummata wanni hedduun biyya yaase dhiibe, biyyan baanu hidhee gubee nu adabee, taatee kana addunyaan yoom dhaga'uu dhabe, baqateellee nagaa argachuu dadhabe. Gaaf tokko dubbannaa yoo seenaan katabe, sababa abbooma dhabeef hambi namatti nu lakkaa'in, tika keetiin har'a geenye, yaa rabba alhamdulillaahi. Guma dhibe dhibee biyyan baanu keessa nama keenya rakkootu baase biyya keessa, bakkeetti baqanne najaa baanu eessa, roorrifamne nama nama suukanneessa. Yaa sagalee ilmaan mana hidhaa keessa, yoo namni hin dhageenye, yaa rabbi hin dhageessa, nu furi yaa Allah, yaa abbaa hiyyeessa. Waan nu taane beeyta, meessa nu keessa, yaa rabba harkumaa kee keessa furmaata nuuf ta'i, tika keetiin har'a geenye, yaa rabba alhamdulillaahi. Tika keetiin har'a geenye, yaa rabba alhamdulillaahi. Yaa rabba keetiin waansi, yaa rabba alhamdulillah, dukkana keessa nu baasi, yaa rabba alhamdulillah, miskiinummaa nurraa kaasi, yaa rabba alhamdulillah. Yaa Allah mooticha gaarii, galata kee yaa ilaahi, tika keetiin har'a geenye, yaa rabba alhamdulillah. Amma jajjabaannaan hangana dubbanne malee rakkoo keenya har'an eegalamne, abbootii irra dabree nutis dhandhamanne, takka ummanni keenya gattaa'ee hin boqanne.